kanonni insa goge jaalala dheebote adufu mana ko jira jaalalli guute buddukseen obaasa hanga dheebuu ba'u garuu namtichi sun gaafa dhufuuf ka'u kolfa sobaa kolfa summii baatee garaatti gara ko dhufuuf kaanan adeebi'u karaatti mata dureen tokko akkasidha lammaffaan immoo maal jetti riyaa kee mana jaartu galma guddaa tokkummaadhaan itti galchuuf maatii hundaa yoo dandeesse cina gorii tumsi malee duubaan raastee jiksuu yaadni yaa qaxalee nuuf qajeeli yaada gaarii qabaadhuuti bargadhu abaaramuun gaarii miti beekumsa kennuuf barbaadi fala rakkoo gaafa sana sifaarsaati arrabni kootti. Kitaabni Dilbii Walaloo nan gammada jedhu waloo ximqataa kumarraatiin barreeffame Finfinneetti tibbana dubbistoota bira qaqqabee jira. Kitaabni nan gammada jedhu mata dureewwan dhimmoota hawaasummaa, dinagdee, aadaa, safuu, duudhaaf siyaasa Oromoo irratti xiyyeeffatan hedduu of keessaa qabaa kan jedhe barreessaan kitaabichaa waloo ximqataa kumarraa humna walaloon qabu dhalootatti himuudha kaayyoon koo jira. Nan gammadaa jechuun dugda qola kitaaba isaa narratti waan akkan ibsetti namni uffata gati jabeessaa fi waan miidhagaa waan uffateef miti kan gammadu kolfi ofittis gammachuun ibsu jedha. Ilmi dhugaa saba isaatiif gumaa abbaa isaatii baasuudhaaf jiraatu utuu boo'ee aduuyyuu gammadaadha namni kaayyoo qabu jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannoon koo ammallee humna walaloof dhandhama walaloo agarsiisudha kaayyoon. Gatii guddaa qaba walaloon humna guddaa qaba aartii hundumaa keessaa kan akka walaloo humna qabu iyyuu hin jiru yeroo waa'ee kanaaf anillee Oromoo keessatti ilma Oromoo tokko ta'e walaloon dhaggeeffata akka argatu akkam namni beelee akka atuu humna dhabee taa'u walaloon dhaggeeffataan ittiin humna jajjabaatee amilee godhatu kanaaf ammallee dhageettiin argatin jira walaloon hanga dhaga'amuu qabu jechuudha garuu aartii keessatti humna guddaa qaba kanallee humna isaa dhandhama isaa agarsiisudha. Barreessaan kitaabichaa kitaaba Dilbii Walaloo weedduu seenaa jedhutti aansee kitaaba lammaffaa nan gammadaa jedhu dubbistoota harkaan ga'uu isaati kan inni dubbate. Waloo ximqataan bara 2002 bakka dhaloota isaa godina Wallaggaa lixaa Najjoo irraa dhufee waltajjii irratti affeeramuun uummata waliin wal baree jedha Waloo Hussein dabalaa. Waloo ximqataa kumarraa utuun qaamaan isa hin argin dura foddaa TVtiin hin beeka. Gaharaa 2002tti Najjoo irraa ka'ee dhufetti waloo isaa sana baay'een jaaladhan ture waloo isaa sana irraas dhageessu. Mee maal godhuree jedhee wanta ta'e hundumaa waaqayyootu godhee qophichatti hirmaachuun hawwii kooti ture akka awwanitti namaaf mijataaree jedhee nama dhoksee qophaa otoo hin dhiphadhu nagee xalayyaan akkan itti hirmaadhu. Anoo dhugaan seene xalayyaa naga'e gaafan ijaan arge gammachuu guddaatu na keessatti marge haadha koottani mecarraa na qaqqabe haala deemsa koof hin qophaa'u jalqabe jedhee waloo ximqataa kumarraa walaloonni waltajjii irratti dhiyeesse kana dhaga'een hedduu akka miirri walaloo jabaan na keetti uumamu ka'umsa naatee akkasiin ximqataa bare. Sabni tokko seenaa, aadaa, safuuf duudhaa qabu akkasumas falaasama isaa jechamaan dhalootatti himuurra barreeffamaan ol kaa'uun dhaloonni waa'ee isa darbee galaa godhatee isa har'aaf tattaafachaa kan boruuf akeekaa kan jedhan ammoo hirmaattota sirna eebba kitaaba nan gammadaa irratti hirmaatan keessaa tokko kan ta'an obbo Dirribii Barbaadaati. Warri qaroome godhan kan kitaabatti dabarsu yaadannoo hojii guyyaa guyyaallee hojii guyyaadhaan hojjetanillee guyyaa guyyaadhaan daayirii qopheessanii lafa kaa'u. Dhaloota isaanii keessatti jireenya isaanii keessatti waan isaan quunname kan guyyaa guyyaa sanarraa funaannatanii seenaa isaanii ol kaawwatu seenaa biyyaa akkanatti ol kaa'u kanaan nu caalan utoo seenaa qabnu utoo beekumsa sana qabnu utoo gorsaa oollu utoo waan kan jaraa caala isa qabnu sana gara kitaabaatti naanneessine kitaabaan lafa keenya dhaloonni achii fuudhee isarraa ka'ee gara guddaatti adeemuu akka danda'u otoo sana ta'uu qabu afaanii waan ta'eef kan irraanfatamu kan harca'us harca'a waan darbuuf abbaadhuma irratti hundaa'ee abbaadhuma wajjiniin dhalatee abbaadhuma wajjiniin du'a waan ta'eef isa kanarra namoonni beekumsa isaanii kana akkasittiin kitaabarra kaa'uutu barbaachisaadha. Hundumtuyyuu ammuma beekumsa isaa yoo kaa'e isaaf xinnoo itti fakkaata. Garuu immoo yoo dhaqxee achirra buute achirra yoo kitaabaan taa'e waan har'a isaaf xinnaa fakkaate sun biyyaaf dhalootaaf immoo guddaa ta'e jedhee waan yaaduuf barreeffamaan
waan ni ta'u barbaachisaadha barreeffama. Otoo ka'aa deemee namni keenya hunduu waan jedhuudhaan dhaamsa qaba. Waloo Hussein Dabalaa kitaabni walaloon nan gammada jedhu haalli itti barreeffame jechoonni akka itti filataman ergaa jajjabaa jechoota muraasaan ibsuun haala qalbii namaa hawatuun barreeffame jechuun taajjabbiisaa ibsee dubbistoonni waan gochuu qaban jedhes dhaameera. Fakkeenyaaf dubbistootis waan isaanii fakkeenyaaf yaada jajuu duwwaatuun taane qeequun mataan isaa bu'aa guddaadha. Kanaaf waan dubbistoonni waan isaaniitti adeemuu baruun fakkeenyaaf waloo xinqataa kumarraa kitaaba isaa kana barreesseera waan barreesse kana xinqataa kumarraa walaloo keessatti akka barreessaa tokkootti dubbisaan tokko isa madaaluudhaaf barreessuu qaba yaada kennuufi qaba jechuudha. Sun gaafa sana maal nuu taanu humna nuu ta'a ka'umsa nuu ta'a sana booda qaawwa keenya ilaalleetu fuulduratti fooyyessina garuu hawaasni Oromoo jechuudha waan isaa kana yoo inni dubbisu ta'e yoo waan isaatti deemee inni ilaalu ta'e isa laafaaf cimaa akka itti madaaltu hin jiru jechuudha. Kanaaf dubbistoota wanti eegamu jajuu qofaa utuu hin taane waan Oromoon barreessu waan barreessaan Oromoo barreessu itti deemanii dubbisuun mataan isaa iyyuu tumsuudha qeequun mataan isaa. Kanaaf yoo nuti siqan akkasittiin ogbarruu Oromoo kana aga barbaachisu ol deemuu dandeenya jechuudha. Ogbarruun Oromoo yeroodhaa gara yerootti fooyya'aa jira jechuun kan ibsan namoonni haasofsiisne daran cimsuudhaaf dubbistoonni aadaa dubbisuu isaanii gabbifachuu qabu. Jabinaa fi qulqullina barreeffamaatiifis qeeqnii fi qaacceessi jabaatee hojjetamuu qabaa jechuunis ibsaniiru. Gabaasa Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra.